Obboleeyya Muslimaa, Bismillaahi Arrahmaani Arrahiim, Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin, Assalaatu wassalaamu alaa ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin, Nabiyyinaa Muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin wa ba'd. Obboleeyyan keenya ilmaan Islaamaa, obbolowwan ilmaan Muslimaa, bakkuma jirtan cufattuu, Kan Afriiqiyaa, Asiyaa, Amriikaa, Orobbaa, Ustoraaliyaa halkan guyyaa, xiqqaa guddaan, dhiiraa dhalaan, dubraa dardaraan, shamarraniin maatiin waa hunda duraa Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu. Egaa Rabbi faarsee nagayaaf rahmata ergamaa isaa irratti buuseen boodatti Rabbiif galanni haa gahu ka soommana gartee guyyaa sadihii irratti nu gargaaree soommana guyyaa 3 achi lafa keenyee arraan tana soommana halkan afreeysaatti quba laachuu keenya. Akkuma sadeen dabarsine kana irratti Rabbiin nu gargaare irratti soommana halkan edanaa kanaas akkuma san duuba nu soommansiisee nagayaan nu bulchee warra gartee soommana isaanii kana madeeysuu irraa eeggatee waan Rabbiin jaalatu hojjatee waan Rabbiin jibbu irraa fagaatee soommana furuu Rabbiin nu haa godhu. Obboleeyyan Muslimaa darsii arraan tanaa ta halkan afreessaa keessatti hadiisa tokko fudhanna duuba akkuma ammaan dura dabretti. Hadiisni gartee afreessaadha kuni hadiisa Abi Hureyraadha kabakaa Bukhaarii fi Muslim odeyse. Hadiisni akkana jedha. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل رمضان إذا دخل شهر رمضان فتحت أبواب الجنة فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النيران وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين أخرجه البخاري ومسلم. معنaan hadiisa kanaa guyyaa halkan tokkoffaa ramadaanni edana seena ja'anirraa Rabbiin hulaa jannataa durumaanuu qophooytuudha kurfooytuudha manneen gartee gabroottan isaa itti seenuu jiraatan kana cufa Akka nama gartaa arraan tana keessummaa alaa dhufaa karrarra dhaabbadhaati akkuma amma ni agartan namoota gurguddaa eerpoortii dirree xayyaaraa dhaqanii takkaahuu mangistiin mangistii takka yeroo gartee simattu nama baasanii karaa bitaa mirgaa dhaabanii akkatti ilma namaa kana simatan ni agartan. Simannaan Rabbii kanaa olitti duuba maaliin simata? Ta duraa, gabroottan isaa warra gartee Ramadaana kana keessa tawbatee dhala haa tahu dheeran haa tahu karaa Rabbii deebi'e yoo ajalli itti dhufellee arruma tawbatuudha akkuma tawbate jannata seenu. Allahu akbar, Allahu akbar. Laal namticha tokko har'a shahaadaa qabate ka guyya tokkon salaatin hin soommanin arruma shahaadaa qabatee boru du'u Rabbiin waan dabre cufa dhiifama godheefi ka guyya tokko hin salaatin soommaniin jannata seenu. Warra akkasii argama jechu baay'ee tana keessa. Daliilli kanaa maali? Hadiisa biraa tokko keessatti nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko yahudicha tokko dardara nabii Rabbii kakaddamu ta'e Madiinaa keessatti. Nama kana dhabe nabiin. Eessa jira jennaan bar fayyaa dhabee ni ciisa jedhaniin. Mee na geessaa je'ee mana isaanii dhaqe. Hogga ol seenee gad taa'e, haatiniis achi teeyse abbaaniis as taa'a. Nabiin gurbaa kana laaleeti duuba yaa abalu je'een. Ni beeka laal isa kaddamuu ture. Islaamummatis takkaan dirqine dirqiin seeni je'ee. Allahu akbar. Arra gartaa du'a gartee inni du'u kana irratti islaamummaa malerratti du'uu isaa Nabii Rabbiiti wajjin nyaatee dhugee isallee khaddamee addunyaa irraa deemuun isaa Nabii keenya naasise duuba. Akkuma gaafa gartee adeerri isaa Abdulmux Abu Abu Xaalib bakka sakaraataa dhaqee shaadaa naa qabadhu naa qaba naa qabadhu jeeni. Saahibban isaa jallootiin dura dhaabbatan. Gaafa sanillee akkasuma dhaqee shahaadaa naa qabadhu waanin boru Rabbii kiyyatti sii mugguduun waanin boru Rabbii dhaqee adeerri kiyya kun shahaadaa qabate garuu takkaan salaanneen soommanne shahaadaa qabachuun gaha yaa Rabbii kiyya jee akkaan dubbachuu danda'u shahaadaa naa qabadhu jeen. Duba namni gartee geelee takkaahu shariika badaa qabu hoggu takka illee hula kheyrii keessa hin bu'u. Arraas akkasuma nabiin Rabbii gaa akkuma gartee adeera isaatiif shahaadaa naa qabadhu jeen sanitti itti dhaqee duuba namticha Yahudaa kanaan. Mee naa qabadhu jeen gartee shahaadaa. Qul laa ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasuulullah jeen. Laal Kalimaa tana jaalateeti nabii Rabbii jalaa jechuu fedhee haadhaa fi abbaan Yahuudaadha. Dubbiin isa dhibdee imimmaan ija maree hoggu takka nabii Rabbiin laala. Hoggu takka haadhaa fi abbaa firraachi laala. Kanarratti maaltu gartee itti aane duuba akkasitti Duuba yoo Rabbiin taate abbaan hanganumatti dubbii kana qeeqee isarra laalee abbaan beekee Axii Abal Qaasim jeen. Abal Qaasim eenyu? Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Abbaa abbaa waan gartee Abal Qaasim siin juu kana jijeen jalaa. Allahu akbar Allahu akbar Rabbii toltuun fedhe akkasitti duuba ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah Yahudichi jecha kana jedhe. Yeroon yeruma cufaa'u kaayoon nabii keenyaa maal? Ilmi namaa tokko islaamummaa irratti imaana irra jiraatee addunyaa irraa deemu dhiiraa fi dhalaanis. Akkasitti nabiin keenya gammadee gammadee hoggaa duuba isa biraa gabbahe maal jedhe beektaa? Alhamdu lillaahi alladhii anqadahu bii minan naar. Rabbii kiyyaaf galanni haa gahu. Kan sababaa arraada kiyyaatiin nama kana Rabbiin adaaba irraa isa nagaya godhe jedhe. Tanaaf jecha yaa jara keenya Ramadaana kana keessa duuba waan gabroottiin Rabbii warri gartaa amatatti soomman soommanuma soomman kan salaanne cuftinuu waan toobbatanii karaa gartee Rabbii deebi'aniif jecha Gabroottan isaa akka jannanni isaan qeebaluuf hulaa banan jechuudha. Yaa obboleettii teenya intala teenya. Yaa nama lubbuun isaatti taphattee shayxaanni gartee jallisee saahibni badaan kararraa mayse. Kunoo Rabbiin hulaa jannataa banee si eegaa jira. Tawbaa tee waan ammaan dura dabre Rabbiin siirra kute. Kabajaa baatii tanaatiif Rabbiin isii keessa Qur'aana buuse. Isiidhaaf hoggaa Ramadaan seene cufaahu jannanni amata irraa amatatti hulaan babbanamtee teessi. Akkuma san wa'ughliqat abwaabu naar. Warra duraan badii keessa ture silaa adaaba Rabbii seenan cufaahu sababaa baatii tana keessa toobbataniif jecha hulaalleen irraa cufa. Hulaan qollofamte hulaan adaabaa. Yaa Allah. Sadeessaa hoo wasuffidati shayaaxiin. Shayxaanni adda addaa mujrimoonni shayxaanaa ijoollee didiqqishoo miti. Warra akkuma gartaa nama keenya keessatti faasiqaa mujrimaa badaa shiftaan jiru kanatti warri kanatti hidhamu kun maradat shayaaxiin ja'a bar hadiisa biraa keessatti. Irra badaa shayxaanaa cufti ni qoranyaama jechuudha. Waan ijoollee hin ta'in duuba. Kabajaa Ramadaana kanaatiif shayxaanni cuftii akkasitti hidhama duuba. Inumaa riwaayaa Muslim takka keessatti futtihat abwaabu rahma tajettu jira bar. Hulaa rahmataa Rabbiin banee yaa dilaawaa yaa dilooytu yaa namoota if irraanfattan ka dagamtan ka addunyaa jala kuttan ka haadhaa fi abbaa irraanfattan ka kheyrii dalaguu wallaaltan kan shayxaanni sobe ka namni badaan karaa irraa jallise Rabbiin kee rahmata siif godha hulaan rahmata hulaan rahmataa sii banamte if dhaqqabii jechuudha. Amma hadiisa kanarraa maal baranne? Ramadaana keessa hulaan jannataa ni banamti, adaabni cufama, Mujrimoonni sheyxaanaa ni hidhama kabajaa Ramadaanaatiif jechuudha. Hadiisni kun maal nu kennere? Fadlii Ramadaan qabu jechuudha. Rabbiin ol tahe duuba faddalahu alaa saa'iri shuhuur. Baatowwan gartee amataa 11 baatee 11 ta'atirra kunne tana cufa tanaatu caala jechuudha. واختصه بما لا يوجد في غيره مما يكون داعيا إلى العمل الصالح والبر والإحسان جج. Maaliif baatii tana keessatti Rabbiin akkana godhere? Namni duratti ifirraanfatee arraan tana tawbate, hulaan kheyrii isaaf banaa akka gartee karaa kheyriidhaatti marxifatu jechuudha. Duuba tanaa jecha, obboleeyyan kiyya muslimtoonni bakka jirtanitti, biyyuma feete jira. Ilmi namaa ni dagama. Shayxaana lamaan dagama. Shayxaana jinniitii fi shayxaana ilma namaati. Mee atummaan fitti as deebi'i. Baatii Ramadaana arraan tana namni cufti karaa rahmata Rabbii barbaadaaf masgida deebi'u kana hin hongawin. Wallaahi, nyaattus nyaanni nyaatanii dhugan sartifikeeta hin qabu. Hamma jiruu keetii numa nyaatta, numa dhugnaa, numa uffanna, shahaadaan qabu, sartifikeeta hin qabdu. Akkaawuntiis hin qabdu. Nyaataa fi dhugaatiin uffanni akkaawuntii hin qabdu. Wanni ati addunyaa tanarraa himattu wahuma uffattee irra kuttee fi nyaatte malee, gaafa addunyaa tanarraa deemtu wanni takka akkaawuntii teetii, warra keetii, ilmaan keetii, jaarsa keetii, obboleessaa, adeera, nam tokko si fuudhanii qabrii si geessan namuu si biraa kutte. Waan ati qabdu irratti wal lolan. Laal. Hattaa jaartii teetillee yoo obboleeyyan namni du'e kuni gartee qabaate, walit dhufaniiti mee eenyuutuu intala tana dhaalee ilmaan kana guddisaarra wal mari'atan. Mee addunyaa inni qabu kana akkam goonaa, akkami qoonnaa irratti wal badan. Ani kanaan fudha, ani daaga kanaan fudha, ani kanaan fudhatti wal lolan. Gaafa inni jiru immoo namni mooraa san dhaqee isaa wajjin haasa'ee taa'u hin jiru jechuudha. Addunyaan tana, yaa nama Rabbiin amata kanaan isa ga'e karaa kheyrii deebise, dhiiraa fi dhalaadhaan karaa Khaaliqa keetii arra tawbatte tana, soommanni Ramadaanaa ka'atirra soommantu kun leenjiidhaafi malee dirqama arkaan Islaamaati. Isa keessa leenjifamtee akka hamma soommanni kaan dhufu, soommanni maas numa jira, asumarraa eegaleeti sunnaatti fufi jechuudha. Shawwaali itti aana. Guyyaa Isniinaa Kamisaa jira. Guyyaa 13, 14, 15 jira. Guyyaan lakkoofsaan deemu kana malettis odoo dhiiftee guyyuma 3 fedhee, guyyaa 20 haa ta'u, guyyaa 10 haa ta'u, guyyaa 15 haa ta'u, guyyuma 3 baatii cufarraa dandeessee soommantee qaamni kee soommana fudhachaa deema. Namni amatumatti naannawee Ramadaanaan hoggaa Ramadaan dhufu ni rakkata, ni cinqata, ni amammoota, araada isaa, amala isaa, waan adda addaa isa rakka. Ammoo soommanni hamma dandahutti, hamma soommanni kaan dhufu sunnaa yoo irra bubuufte, garaan kee nyaataa malee jiraachuu barata. Ilkeen tee akkasi, funyaan kee akkasi, ijji tee akkasi, qaamni kee cufti ni barata. Maaltu kana keessatti argama ree? Fayyaatu argama. Soommanni fayyaa. Ilma namaatiif wal'aansa. Baatii 11 nyaachaa turre, ammoo baatii takkittii tana guyyaa hoggaanii fi gartee soommanaan luugamatti keenyee cancalle, ma'idaan kee, garaan kee hafuura baafate jechuudha. Gaafa gartee as garagaltee ati Shawwaal fixattee as deebitu, if laalime, fayyaa hanga harkatte if laali. Yaa nama baatii tana keessatti shiishaa fi timboon cinqaa turte. Kammoo arra sababaa soommanni seenuutiin jara kanarraa if qabde, araanni keessa dhuguma sanii baxraanummaadha malee waan ati waliin uumamtee miti, ammumarraa eegalii dhiisi. Yaa nama haala badaa qabdu, akkuma soommana keessa qaanfattee dhiiftutti asumarratti fufi. Yaa nama Ramadaana keessa sadaqattu, nyaachiftu, obaaftu, Rabbiin waa Ramadaana qofaatii miti. Hulaan kheyrii cufti ni jirti, asumarraa itti fufi. Egaa hulaa leenjii tana keessatti Leenjii fudhatte ittuma fufi. Qur'aaninis waa Ramadaana qofaami. Sadaqaan akkasi, kheyriin akkasi, zikriin akkasi. Ammoo Ramadaana keessatti kheyriin namaa heddummaatti tana qofaa hin irraanfatiin obboleessa keenya obboleettii. Hadiisni lammeessaadha akka jiru. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Akki ergamaan Rabbii hadiisa kana keessatti namni guyyaa Ramadaanni takka jedhanii seenuu dhaggeeffadha. Namni guyyaa halkan Ramadaanni seenu Rabbii isaatiif jecha qulqullinaan na arganii hana farsanii odoon tahin taraawiiha masgiida dhaqee Rabbii isaa iimaanan dhugoomsuudhaaf guddina Rabbii ajrii Rabbiin isaa ol kaaye naaf kenna ta'aba isaa irratti waxtisaaban hanga imaamaa wajjin dhaabbatu kana Rabbii isaa irratti hisaabbatee ajri dhaggeeffadha. غفر له ما تقدم من ذنبه. Yaa warreen taraawii hifattan, yaa warra gartaa hanga ummanni salaatu shirshir magaalaa keessa jettan, yaa warri gabbaatanii salaata ishaa salaattanii ala teessanii haasoytan, mee dhaggeeffadhu fadlii taraawiihaa. غفر له ما تقدم من ذنبه. Dilii inni gartee ifitti quban qabne ta ifirraanfate halkanii guyyaa keessa waan dalaga cufa dhiiraas dhalaas haa ta'u Rabbiin irra kuteef. Dilii didiqqoo jechuudha. Diliin gurguddoon takka shirkii, takka zinaa, takka farshoo, sigale takka nama walit diru, takka sihirii, takka gartee nama jeesu. Wanni kanaa kun cufti tawba kara Haaliqaatti barbaachifti malee tana keessa hin galtu. Waan tanarraa gadii cufa Rabbiin siif araarame jechuudha. Duuba eegaa dubbiin akkana taate dhaamsi gartee bakka tanatti waliif dhaamna. Yaa obboleessi kiyya, obboleessi kiyya dhage, obboleettii dhage. Yaa nama keessaa mana namaa hojjettan. Yaa nama gartee mu'assasaa fi sharikaa adda addaa keessa hojjettu. Feetu Ameerikaa, Awurooppaa, Awustiraaliyaa, Afriiqiyaa bakka ganda Arabaa jiran. Hamma ganamuu lafaa kaatee jiruma tanaa jecha manarraa fiiduu ni beekta. Guyyaan ati mana ooltu akka biyya Arabaa akkama biyya Suudii faa yoo ta'es guyyaa sabtii qofa jimmaataa wajjin. Guyyaan kaan cuftinu hojii. Amata keessatti guyyaa meeqa qabdaa if hisaabbadhu. Arra gaafa soommanii naannawee sii dhufu kana hireen tun sin dabriyyaa obboleessa kiyya. Salaanni taraawiihaa obboleeyyan kiyya dhiiraa fi dhalaan salaata haarayan seenaa. Salaanni kanuma salaatul leeylii jennu santu salaata taraawiihaati. Maaliif taraawiiha jennaan salaata hara baafannaa jechuu bar. Rakaa lama lamaan waan salaatanii hafuura baafataniif salaata taraawiih jedhaniin. Salaanni nuti amma salaannu kuni salaatuma dur jiru. Hanga feete salaati. Feetu rakaa sadiin dhaabba. Feetu shan, feetu torba, feetu sagal, feetu 11. Salaanni kee witrii ta'uu qaba qar qar jechuudha. Amma lal jaha yoo jedhan lama lamaan deema qindii miti. Saddeet yoo jedhan lama lamaan deema qindii miti. Qindiidha. 10s akkas lama lamaan deema. Ammoo jarri witrii jedhamu sadii shariikan qabu. Sadii hogga jennu. Lama shariika tokko lafatti hafa. Rakaan lamaan kuni salaattee salaamatta. Tokkicha immoo boodaan fidda. Sadeenuma kana bakka takkatti yoo salaatuu feete attahiyyaatan taa'in. Sadeen walit dhaabii dhumarratti attahiyyaata taa'i salaamadhu. Rakaan sadeenuu si argame. Bifa takka. Kanaa olitti immoo warreen shan salaattan salaamtaa lama salaammattee takka kophaa salaatta. Warri torbaatiis salaamtaa sadii salaammattee tokko kophaa salaatta. Warri sagaliitiis afur salaammattee tokko kophaa salaatta. Warri 11 shan lama lamaan salaattee salaamtaa shan salaammattee tokko kophaa salaatta. Tokkichi kun witrii salaata keessii goode, salaata keessii xumure. Si galeemma witrii jechuun tokkicha kana. Yoo ammaan tana lafaa kaatee imaamaa wajjin dhaggeeffadhu. Imaamaa wajjin yoonii fi rakaa afur salaammatte. Feetuun shan salaammattee 13 faa salaata namni gariin. Masgiinni garii 11 salaata. Hoggaanii fi salaamtaa shan salaammatte maaltu hafe? Witrii. Witrii tokkicha aakhira leeyliin salaata jettee yoo dhiifatte mirga keeti. Lama salaattee tokkittii booda jettus, shan salaa shanii witrii booda gootus, ammoo galgala imaamaa wajjin taraawii salaattee witriis yoo xumurte, witriin hoggu lama hin jirtu, aakhira leeylii salaatuma, aakhira leeylii salaatta rakaa lama lamaan hanga feete, feetu afur, feetu jaha, feetu saddeet, feetu 10, hanga feete salaati. Akka hoggaa imaamaa wajjin salaattee taraawih Allaahumma hadinii takkitti waliin je'an sun hoggu lama hin jirtu jechuudha. Kana boodaan gaa keessaahu shamarran keenya warreen biyya namaa jirtan ka hojjettan dhaggeeffadhaa. Obboloowwan dhaggeeffadhaa. Ta duraati, salaatul jamma'aan fardiitu dhala irratti waajibaa miti. Rabbi warka'uu ma'ar raaki'iinaa dhiiraan jedhe. Isinii gala, salaatul jamaa'aan isin irratti waajibaa miti. Salaata gartee mana keessatti salaanni keessan. Salaata keessan mana keessatti salaatudha dandeessan. Wanni if rakkitanii masgiidatti deemuudhaaf itti yaaddoytan waa takka illee wanni isin barbaachisu hin jiru. If hin rakkinaa. Dhalaa irratti masgiida dhaquun hin jiru. Dhoorkuunis hin jiru. Laa tamna'u imaa Allahi masaajida Allahi jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Dhalaa yoo gartee masgiidaan dhaqa jette, majaarsaan si wajjin deema jette, hin dhaqin jedhanii dhoorkuun dhoorka. Ammoo if hin rakkinaa jechuudha. Yoo manatti salaatuu warrummaan ati bira hojjettu kun warra Rabbi sodaatu ta'ee, takka haati manaa hoottu siin jettee si fuute, wajji deemu takka. Tan lammeessaa, manuma keessattuu yoonii fi gartee warri garii rahmata qabaa salaatus ka dandeessu taate, hamma feete salaati. Feetu sadii, feetu shan, feetu torba, feetu sagal, feetu 11. Yoo qur'aana jette immoo namni suuratul baqaraan salaatuu fi ka innaa axaynaan salaatus tokkumaa beekadhu. Hanguma gartaa walirra dhaabbata dheereyse ajri irkata malee salaanni kee sirrii. Inna axayna, wal asr, qul huwa Allah sadeen, qul qul huwa, qul a'udhu birabbi nas, qul a'udhu birabbi falaq, qul huwa Allahu ahad, suuraalee kan tabbat yada, idaa jaa, alam tara kayf, wahuma beeytu. Yoo san cufan beeyne hoo aayat tokkumaan taate. Aayat tokkicha yoo hin beeyne hoo dhiisi. Qur'aanni Rabbiin faqra'uu maa tayassara jedhe. Salaata keessatti wanni gartee hafiinsa hin qabne, wanni irraanfata, wanni irraanfachuu hin qabne, salaata keessatti wanni hafiinsa hin qabne Faatiha. Wanni salaata keessattis ruknii jedhamu Faatihaa qofa. Qur'aana keessatti ani suuraan beeku kanin qara'uun beeku jette wanni if cinqituuf hin jiru. Salaata keessa qur'aanni sunna sunna. An isiniif himi. Waan kana himaatuma jiran ulamaa hin cuftinis. Inumaa gartee amma shamarran keenya gariin faan suuraa tokko akkamittiin rakaa afur keessatti itti deddeebi'ee yoon salaateen akkam, suuraa tokkoo miti bar, aayat tokko laal amma, innaa a'axaynaaka alkawthar, aayat tokkoo mi, Allahu akbar ji gee. Sujuuduma ruku'uma dheereysi. Sujuuduma kee dheereysi. Amma si galee tanaaf jecha gartee ani qur'aana gartee hin beeku jettee ammaas gariin faan qur'aanaaniin qara'aa qur'aana qabadhee yoon salaate akkamii rakkoo miti. Qur'aana beeytus ol fuudhi mushafaan qari. Jawwaalaan illee qari. Garuu wanni beekuu qabdu yoo tashuushamni sitti dhufe amma jawwaalli faan sitti dhaama takkaawoo si harkaa bu'a maaliif ifa rakkifta maaliif cinqita qur'aanaas yeroo gartee qabattee salaattu yoo gartaati shushuboo kiisha qabdu arma oliin takkaahuu huccuu uffatanii salaataniin tana ta kiisha qabdu yoo qabaatte Tanaaf jecha takkaa fuulduratti if cinaa waan akka makaddaa, waan akka xaawulaa, waan akka kursii if cinaa kaayi, Qur'aan achirra kaayi. Akka gartee qiblaa irraa gara hin galle. Suutuma Qur'aana kee itti qaraatee harka mirgaatiin keessa takkaa hubitaan keessa jechuudha. Kun akkasi. Karaa kaaniin wanni shamarran hedduu itti dhaammannu Masgiida dhaquu keessatti Rabbi sodaadhaa. Shittoon godhatina. Kophee qaaqaa jettus nuuf hin deeminaan. Kofoos uffattanii hin deemina. Huccuu intaltii musliimaa uffattu ta gartee lafa hayxu tana uffadhuu deemi. Mikiyaajaa fi maalii fi balaka jinniif ulattee hin deemin karaa masgiidaa. Ati wanni deemtuuf ziyaaraaf deemta masgiida Rabbii deemta. Namaan na dhagayaa urgaa tiyya dhagayaa jechuuf yoo deemte kana nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam dhalaa akkasii zaaniyaa jeen. Namnummaan gartee kurfaayee if urgeessee akkasitti deemu jibbatamaa. Akkasitti walumaa galattu salaata kee hogga salaatte booda if eeggadhaa haasawa akka malee masgiida keessa taa'isanii haasa'uudhaaf. Taa'eetiin diqqoo quraana qara'aa jettee mana mana keetirra haadha manaa yoo taate mirguma keeti. Garuu immoo mana kee keessas waatu si eeggata yookiin ilmaan qabda yookiin abbaa manaati. Salaata kee hoggarra buufatte ibaadaati waan si hafe karaa mana keetii deebi'adhu. Duuba tanaaf jecha wanni gartee keessaa hoo dhiiratti dhaammannu Allah Allah hiree rabbiin arra fide kana rabbii keenya akkan irraanfanne diin kee akkan irraanfanne du'a akkan irraanfanne wanni gartee ana mana teessu arra salaanni taraawiiha mee ilaalaati salaata ishaa'ii salaataa bahaa Taraawii booda daqiiqaa nus sa'aa takkan fixan. Nus sa'aa takkaan dura fixan. Hanguma ati gabbaatee ala teessu obboleessa kiyya. Si galee mee koottu salaata ummataa wajjin salaatii ajrii nama taraawii imaamaa wajjin salaatee ogga inni salaata fixe salaammannaan kaatee deemtu Dilii waan bartee dabre rabbiin kee siif araarama. Meechi taa'i abbaa kee yaadadhu. Haadha tee yaadadhu. Adeera kee akaakoo kee mee yaadadhu. Eessuma kee yaadadhu. Haboo tee yaadadhu. Rabbii kee araarama kadhuf. Bakka gabbaatee haasawa akka malee haasoytu. Walumaa galattuu obbolowwan musliimaa jabaadhaa. Warra akkuma gartaa arraan tana afran afuriin geenye kana jiru gaafa arraan tana afur fuune soommanni guyyaa 26 fi beekadha. Mee jarjara sirrii rabbiin qur'aana keessa dubbate ayyaama macduudaat jeessan subhaanallah baatiin akka ramadaanaa jarjartu hin jirtu jechuudha bar. Ayyaaman macduudaat jechuun guyyoowwan jarjaraa jechuudha. Guyyoowwan dafee deemu jechuudha. Guyyoowwan dafee dhumu jechuudha. Akka baatii ta'aniitii miti. Bar gaafa ati urgeeffattee mi'eeffattee soommanni kun silaa baatii takka lama nuu ta'e jettu kalaas. Amata akkanaati as yoo ajalli kee rabbi sii katebee jiraatte malee soommanaan adda baate. Yaa obboleessa obboleettii hanga kana keessatti waan rabbiin si dandeessise bakka masgiidaa bishaan dandeessuu qahwaa dandeessuu Saanaa waan nyaatan dandeessuu masgiida cufa bakka itti nyaachisanii jira. Biyyuma waa qabdu cufa, biyya miskiinaa cufaa miti. Hattaa sa'aatuma Su'uudii tana masgiida cufa keessa bakka itti nyaachisanii jira. Yoo gartee ganda akka miskiinaa taate malee, ganda gartaa gurguddaa cufa keessa masgiida keessa nyaataa jira. Wahuma qabdu kana fuutee hoggaanii fi bakka san dheeyxe, sababumaa sambuusaa fi buskutaa humaa hin taane, maa bishaan hin taane, maaliif baaduu aannan labana jan kan xixiqqaa isaallee harka qabattee, 5 dandeessuu, 10 dandeessuu, nama dura keessaa bas. Abbaa keetiif, haadha teetiif, nama keetiif niyyadhu. Sadaqaan akka sadaqaa soommana keessaa hin jiru. Atillee yaa obboleettii teenya, abbaa mana keetii jeynoomsi masgiida deemu. Hoggaa inni deemu waatti kenni. Za'aan ka'iisa bubuusi, waan Rabbiin gartee si dandeessiseen itti kenni, geessi jiin. Akkana kayri irratti wal gargaaruun, wata'awanuu ala albirri wattaqwaa jee Rabbiini. Warra yeroo cufaahu kheyri irratti wal gargaaru, hamturraa wal dhoorku, kheyri irra wal jeynoomsu, dhiiraa fi dhalaan Rabbiin nu haa godhu. Yaa Rabbi, guddina keetiin akkuma gartee gaa soommana arra guyyaa halkan afareessaatiin nu geessetti, yaa Rabbi, hamma soommana keenya kan hamma xumurrutti soommana keenya nu dandeessisi, qaraatii Qur'aanaa nu dandeessisi, dhikrii nu dandeessisi, ija teenya nu tiisi, afaan keenya nu tiisi, harka keenya nu tiisi, miila keenya nu tiisi. Ramadaana kana keessatti, yaa Rabbi, warra milkaa'u, warra adaabarraa bilisaa'u, warra gartee kitaaba isaa mirgaan fudhatu, warra haadhaa fi abbaa wajjiin fuula kee dhaabbatee milkaa'ee jannata waliin galu, yaa Rabbi, du'aa keenya cufaa rahmata godhi. Yaa Rabbi, warra addunyaa irraa deeme, kabeenee fi kan beene jidduu muslima cufaaf araarami. Keessaahuu abbootii teenya, haawwan keenya, adaadaalee, haboolee, fira waan ta'e, akkuma san saba keenya, saba biraatiis, nama muslima ta'e, yaa Rabbi, guddina keetiin adaaba irraa nagee godhi. Yaa Rabbi, araaba irraa nagee godhi. Dogongora isaanii irra kutiif. Baatii tana keessatti warra adaaba irra ataqamu, warra gartee bilisaa'u, yaa Rabbi, gartee qabri isaanii caffee jannataa godhiif, guddina keetiin si kadhan. Yaa Rabbi, jallaa keenya ka dhiiraa ka dhalaadhaa, warra arra karaa kee deebi'e masjida ol seene kana, yaa Rabbi, tawbaarraa qeebalii, ibaadaatti urgeessii, soommanatti urgeessii, masgida jaalachiisii, diin jaalachiisii. Warra gartee kiyaatkootuu fi kiitkootii fi jinniidhaan fagarraa bahanii, mee addunyaa tanarratti yoo kan namni dharraa bahu ta'e, zinaan qabii, farshoodhaan, badii cufaan ta boodatti sheenawan ta sumaatti itti dadhaba malee wanni takka gartee bu'aan qabne, warreen akkanaa cufa, yaa Rabbi, hulaa tawbaarraa bani, karaa kheyrii, yaa Rabbi, deebisi dhiiraa fi dhalaa. Yaa Rabbi, abaar ma'asiyaa kanarraa dhiiraa fi dhalaa keenya fageessi. Warra gartee ni duunaa beekuus, yaa Rabbi, nu godhe. Cufa keenyaa diqqaa guddaadhaan sidhaan manne, Rabbii keenyaa. Aamiin, aamiin. وحتى نلتقي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.